Nu hafte Ramadaanilleen dabru, khayrii hedduutu nu hafe. Ramadaanilleen dabru, soomanaan Rabbi gabbaruun hin dabarre. Akkuma Shawwaal namni soomanaa ture, akkuma Nabiin keenya jee sallallahu alaihi wasallam: "Man saama Ramadaana thumma atba'ahu sittan min Shawwaal kaana ka siyaami dahr." Namni Ramadaana soomanee guyyaa 6 Shawwaal irraa itti aansee jala oofe akka nama amata soomanee argataa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ramadaanni baatii 10tti hisaabamee, guyyaa lamaan kun immoo baatii 2tti hisaabamee, guyyaa baatii 12 tahe sawaaba Rabbii keenya biraa ta'e subhaanahu wa ta'aalaa. Soomana fardiitu bahe malee soomananii Rabbi gabbaruun Isniina, Khamiisa, guyyaa 3 baatirra ayyaamul biid, sawmu thalathati ayyaamin min kulli shahr ka siyaami dahri, akkana jedhan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Soomanni guyyaa sadi sadi baatitti soomanan kun akka amataatitti lakkaawamaa jedhan. Guyyaa 13, 14, 15 ayyaamul biidi jedhaniini. Rabbiin keenya nu haa gargaaru insha Allahu ta'aalaa. Soomanaan Rabbi gabbaruun hin dabarre. Taraawiha soomana keessaa san xumurre malee salaanni halkanii ni jira. Halkuu salaannee Rabbi gabbaruu dandeenya. Namu waan isa danda'ee rakaa 11 soomana salaanni sun amata guutu jira. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam amata guutuu waan ibaadaa san taasisanii. Karaa adda addaatiin Ramadaana bahe malee tawbaan hin baane. Hulaan tawbaa banaadha. Saa'aa halkanii fi guyyarraa taate ta gabrichi gama Rabbii isaa tawbaa deebi'uu barbaade hundatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isa qeebalaa. Akkana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allaha yabsuxu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wa yabsuxu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli hattaa taxlu'a ashamsu min maghribihaa." Haga aduun bakka seentu tanaan baatutti Rabbiin galgalas harka isaa diriirsa, namni guyyaa dilaawe akka towbatu, ganamas harka isaa diriirsa, namni halkan dilaawe akka towbatu ja'a. Ramadaana dhume malee towbaan hin dhumne. Ramadaana dhume malee du'aa'iin hin dhumne. "Waqaala rabbukum ud'uunii astajib lakum" kun amata guutuudha. Ramadaana dhume malee zikriin Rabbii hin dhumne. Uzkurullaha dhikran kathiiran wasabbihuuhu bukratan wa asiilaa. Bakka jirtan hundaa'u kana naa beekaa. Yaadadhaa naaf kana. Ramadaanni bahe jennee waan Ramadaana keessa hojjataa turre san waan faalleessu akka hin dalayne. Ramadaanni bahe jennee waan Ramadaana keessa hojjataa turre san, qaraatii Qur'aanaa san, salaata san, salawaata san, zikrii san, du'aa'ii san, jaalala san, sadaqaa san, waan san faalleessu, Ramadaanni bahe jennee waan san faalleessu akka hin dalayne. Haala bareedaa Ramadaana keessa irra turre san haa itti fufsiifnu, ijoollee tiyya. Haalli sun akka itti fufu haa goonu. Haga dandahametti waan Rabbiin keenya jibburraa haa of eeynu. Irra caalan jiruu gabrichaa nama waan Rabbiin jibburraa najaa bahee waan Rabbiin jaalatu hojjate jechuudha. Irra caalan ilma namaa nama fedhii lubbuusarraa najaa bahe jechuudha duuba. "Wa man khaaf maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawaa fa inna aljannata hiya alma'waa" akkana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Namni Rabbii isaa fuula duran dhaabbadhe jechuu sodaatee lubbuu isaa waan isiin feeturraa dhoorke, manni isaa, qubsumti isaa jannata jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. "وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى." Namni daangaa Rabbii dabre, hujii keessatti daangaa dabre, jecha keessatti daangaa dabre, gocha keessatti daangaa dabre, adeemsa isaa hunda keessatti daangaa dabre, jiruu duniyaa tana filate, aakhiraa dantaa dhabe, jiruu duniyaa qofa filatee, qubsumti isaa ibidda jahannamii jaa Rabbiin. Rabbi jala najaa nu haa baasu. Wanni akka lubbuu waan isiin feeturraa dhoorkutti jabaadha Rabbi biratti hin jiru duuba. "Laa yu'minu ahadukum hattaa yakuuna hawaahu taba'an limaa ji'tu bihi." Abadan imaana sirriidha, imaana guutuu tahe amanuun dandeeysan. haga tokkoon keessan fedhiinsaa waan an dhufeen taatutti jedhan duuba. Fedhiinsaa waan an dhufeen jala deemuu hanga taatutti duuba. Amma dhageessanii kana gaa duuba wanni amma ramadaanni bahe jennee karaa hamtuu akka hin deebine, ramadaanni bahe jennee waan dhiifne sanitti akka hin deebine, akka nama qaama dhiqatee huccuu xurii uffatee akka hin taane, namni qaama dhiqate huccuu dhiqamtuudha jirjiirrata. Namni qaama dhiqate huccuu duraanii ta wasakte san ufitti hin deebisu. Haala hamaa ramadaana dura ture san, ka ramadaana keessa sirreessine san akka ufitti hin deebifne. Dhaamsuma isinii dhaamaan. Rabbiin lubbuu teenya warra lubbuu ufii injifatee lubbuu ufii mooyee Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan Islaamaa. Kanarratti haa tattaaffii goonu. Yeroo takka takka hoggaaniin waan hin bareedne argee akkuma isaat adagaa waan jedhan tokko ni beeytanii, waan ibidda dhaamsu, warra ibidda dhaamsu fi makiinaan ibidda dhaamsu hogguu ibiddi qabate malee hin dirmattu ni beeytanii. Makiinaan sun yeroon haala tokko tokko bira xiqqoo dabartee waan akhlaaqa yoo adabaa fi naamusa islaamaa birallee dabartee wal tuttuquu fi xiqqishoo afaan keessa wal dhaabbatu ijoollee teenya jidduu fiddee guyyaa 3 4 hedduu na yaachisaa ture. Tilifoona isallee hin qabu ture, barbaadee nama tilifoona qabu dubbisee wajji haasawee walii galle. Aboo, waa'ee kee kana qilleensarraa gabbuusi, waa'ee maatii namni qilleensarratti hin baasu. Waan takka takka wajji haasoynee walii galle. Walii gallee guyyaa har'aa booda waanuma da'waa yoo taate malee waan akkasii abadan miidiyaa irratti ittiin deebi'u jee baay'ilama walii seenne. Isin namni har'a asirra jirtan ka sagalee tiyya dhageessan, ilmaan kiyya, yaa ijoollee teenya. Waa'ee Muhammad Bayaansan daqiiqaan amma isinitti haasa'u kana booda, daqiiqaan amma isinitti haasa'u kana booda, waa'ee gurbaa san Muhammad sanii akkan kaafne isin kadhadhadu. Waa'ee Muhammad Bayaansan isaa fi jaartii isaa san, waa'ee san akkan kaafne isin kadhadha akka abbaa tokkotti jechuudha. Yoo Rabbi isinii laaffise, yoo Rabbi isinii laaffise, fala itti isaa fi jaartin isaa sun walitti dhufan yoo gargaaruu dandeessan gargaara. Yoo gargaaruu hin dandeenye achumatti lafa kaayaa firraa dhiisaa duuba. Namni hoggaa miidiyaa kana, miidiyaan kun waan inni nurratti dalagee, miidiyaan kun akka nu godhe, amala nu balleesse duuba. Dhiifa malee na godha ijoollee tiyya. Miidiyaan xiqqoo amala nu balleesse. Waan dur sossodaannu hunda sodaa nurraa fixe. Waan dur saalfannullee akkan saalfanne nu taasise. Safuu, kabajaa, adaba, adaba waan jedhan. Kana hundaa'u nurraa fixee akkuma barbaannetti haasa'uu, waanuma barbaanne godhuu, waanuma